Ayyoo, ulfaadhu, galatoomi. Kan biraa beeka dhugaa amma fakkeenyaaf magaalaa Baabbilee keessatti itti gaafatamaa poolisiidha. Commander Musaa nama akka isaa kan yuunifoormii uffateetu ajjeeseen. Kabeetee Nasihaa amma oduun naa dhufte keessa namichi Nasihaa ajjeeseetuma qawwee isaatiin patrol irratti ba'ee deeme, namitti dubbatee hin jiru. Ni beekanii jechuudha. Abaluu abaluttu isa beekaniin. Uummanni Anfaramaan dura beektee Liyyuu Haayilii Oromoodhaa 18 ajjeesee, reefa kana beektee akka dooniyetti patrol takka irra guuranii fidanii fi jechuudha. Kunis gaduma beektee Oromoon biyya bulchaa jirtu. Amma kun keessaa waliin akataman Gooroo Guutuutti illee intala Oromoodhaa takka du'eedha. Maqaa isiin arganne ammoo dubartii Oromoo takka du'e, qarree Oromoo takka du'eedha. I think nutis abshaala ta'uu nu barbaachisan fakkaata. Wani dhumaa jirruu fi daangaa qofaa miti yeroo. Wani dhumaa jirruu fi waardiyummaa Shimallis Abdiisaatii fi Abiyyi Ahmed. Diinni lafa teenya barbaadu kuni beekan lafa qofaa miti, Araa Kiloos ni barbaadan dagatiin. Hamaqdishoo nagaa dhookkesani, Finfinnees nagaa dhookkuu ni jira jechuudha. Waa lama jaalachuun qaban. Yoo daangaan keenya hin kabajamne, nageenyi Finfinneedhaa kabajamuu hin danda'u. Yoo qawwee beektee daangaa keenya ofirraatti tiisuu dhabne illee, harka qullallee taatu ni oolla. Ammoo warra Araa Kiiloo barbaadu karaa ni garsiifnaa jechuudha. Beekuu qaban. Hirriba gaarii ammaa achi Shimallis Abdiisaatii fi Abiyyi Ahmad numarraa fida jechuudha. Xiqqoo booda dhagoof teessan, arkuuf teessanis. Wal bineensi nuti har'a daangaa irratti irraa ittisaa jirru kun waan isaan godhuu ta'an arkuuf teessanii jechuudha. Biyya tana Boorana daangaa gubbaa du'uutu Finfinnee nagee tiksee jiraaf. Ka abeetee daangaa Anniyyaa gubbaa jiru, Jaarsoo gubbaa jiru, Hadireedhaa gubbaa jiru. Arra Nasihaan bar wanni duutee fi waardiyaa taatee fi beekan eenyuuf? Kadir Jawaariif. Amma achi namni aarsaa kafalu qotee bulaa keenyaa miti. Hoogganootaa jechuudha. Kaabinee fi kaadiree eegaa sirraa gudeedee ilaa Finfinneetti haa gudeeddu Somaaleen. Bineensa hamaa hedduu qaban jechuudha. Finxaalayoota beetee sabboonummaa qofaa miti. Finxaalayoota amantiidhaa jira jechuudha. Bineensa gurguddaa jira. Bineensa gurguddaa addunyaa ofirraa dadhabdee jira. Kana hunda ummanni Booranaa, ummanni Gujiidhaa, ummanni Sikkoo Mandeedhaatiif ummanni Harargeedhaa tiksee uummata kanarraa eegaa jira. I think amma booda ummanni keenya bineensa kana haa waliin haa qooddannu jechuudha. Eega Nasihaan Direedhaa duute, Shimallis Abdiisaa hirriba gaarii rafuu hin qabu. I think bikka tan akkamiin laata jechuudha. Maaliif warra dhaamsi kun amma kallattiidhaan daangarraa naa dhufe jechuudha. Aboo, akkam jettanii falmadhaa jennaan, adeeroo, harka qullaa ilaawwan falmannee dandeenyaadha. Waan gariitiis, falfala gariitiis ifirra ol dabarsinaadha. Gara Finfinneedhaa gara Adaamaadhaatti ol dabarsinaadha. I think mootummaan tuni dhaamsa kana seriously fudhachuu qabdii jeetii yaada jechuudha. Wanni beektee laga Waabee irra achitti Alshabaab qabee taa'u jiruun qotee bulaa Oromoodhaati. Aboo, haa Finfinneen asiinii jechuun wallaaluu jechuudha. Yoo isaan hojiillee qawwee hidhatee dhufee isa dha'uu baate, daangaa isaa sanaan bifatee ifirra ol dabarsuu ni danda'a, beekadha. Waliin baqannaa jechuudha. Eega baqachuun oolees, akkuma Nasiyaan duutetti Hadiinis dheessee Finfinnee haa dhaqu. Ebargaa jarri kuni arra Nasihaadhaa boru Hadiir ari'ataa jechuudha Finfinnee keessa. Boru Adaamaa keessaa Shimallis Abdiisaa ari'achuu ta'a. Kanaafuu faannoo faa Somaalee dubbattu tana waha karaan gabaabaadha. Araa Kiiloo beektee karaa agarsiisuu wallaallu, ifirra dabarsuu wallaallu. Wanni irra du'aa jirruuf lafa teenya qofaa miti. Waardiyallee sadii ta'uu jirra. Ammoo waan nu tanallee galata nu dhabdanii jechuu jira hawaasni. Kanarra maal jetta? Fayyaa ta'e dubbiin bariinumaa kan Dirree Dawaa ture. Ijoollee Dirree Dawaatti hidhamtu. Ijoollee lakkii ani mirgaan qabaa nama biraa jiraachuuf hireetii haa jiraadhu ijoollee jettu. Hidhan gaafa hidhanii naannoo Sumaalee gaafataa ijoollee sana. Janiiniiti ichi dhaquu jirti ijoolleen. Ijoolleen irra hedduu bara dheeraa keessatti hidhaa jirtu hundi eessa jirtiin beeku ichi geessanii. Jarri duruu bar aangomee jira. Finfinnee faraqaan akka isaanii taatee harku jiran. Waan isaan jedhanii barreeffatan yoo argite, miidiyaan isaanii irra hedduun nuu fi warri kaabaa shanyiidhaanis tokko, we are Semitic jechuu jiran. Humnitii Sumaalee bulchitu tun, humni Sumaaleetti bulchitu tun beektee Sumaalee anaafatii wajjin warqummaa dhufnu sana kan ta'e inni beektaa tolchitee beektaa waan ta'eef. Ijoollee dhugaatiin keessa teessitunii fi Sumaalee ijoollee biraati jechuudha. Tan kan Jabuutii jirtu tunillee uummata biraati. Uummanni kun wanni kaayyoon isaanii lafa badhaasoo taate. Ta fresh waterii produce gootu kan qonnaafis taatu tana to'atanii Israa'el Afrikaadhaa jabaan jara kanaa jechuudha. Ammallee yoo warri keenya har'aan tana miidhaan lafa tana Oromoon Moyyaalee irratti du'u jirtu sun, lafa isaa Oromoon lafa takkaa kenneen beeku, lafa hin beeku, biraa baqatee hin beeku. Lafa dabarsanii kennanii lafa yoo irratti du'anii sirriitti awwaalamtii beekti Oromoon. Reefa namni hangoo tokko deemaanii beektaa? Reefa hedduu deemuun hin danda'an. Yoo kan fagaatte bineensaa darban. Gaafa bineensaa si darbanillee lafuma teessan keessatti suudhaan agartee garuu sin geessu. Oromoon lafti akkasii jabduudha. Lafti bu'uura uumamaa sadi. Tokko nama nama har'a lubbuun jiru qabdi. Gaafa duutees lafti teeti. Dhaloota hegereetiifis lafti teeti jechuudha. Duute jechuun ammoo lafa dhabuu keeti. Duute jechuun ammoo ilma dhaluu dhabuu keeti. Intala dhaluu keeti. Yoo lachuu dhabde ati nama jiruu miti yoo dhalan qabaatin. Dhalti teessunoo yoo lafa hin qabaatin maalirra dhalte? Qilleensarra dhalta? Akkasii jechuudha. Ijoolleen tana bira dabruu ni dandeenya. Uummanni keenya kun aangoon kun to'atamee jira jedhee nama gamu. Jarri har'aan tana ijoolleen teenya biyya badhaatuu takka tan kiisharraa guuttatan. Uummata kanaa bakka meeqatti duraanuu jiranii bara. Bulchiinsa afurtu jira godina tokko qofa keessa, godina tokko. Harargeen godinuma tokko. Godinuma tokko keessatti bulchiinsa lamaa jira. Bulchiinsa Harargee dhihaatii fi bulchiinsa Harargee bahaa jira. Bulchiinsa Harargee bahaa qofa keessa naannoo afur tolchan amma. Naannoon afuraffaan tabseeti. Naannoon amma Maayaasiitiin. Maayaasiitiin godina bahaa jalatti hin bultu. Shimallisii bulchu. Baddeessatti mana jimaa ijaaran. Awwadaayitti mana jimaa ijaaran. Manni jiraa jimaadhaa kiralta. Ijoolleen duratti jimaan ceceehattee gurmuurra kaa'attee ta warra qabduus ta ijoollee qabduus qarshii takkaas taatu daabboo ijoollee bittee galtu sun har'aan tana hiree san hin qabdu. Hoggaan akkanas hin jiru nama kumaantama jechuudha. Suduudaan ammoo faayidaan isaanii karaa Oroofireeshiitiin akka gaariitti milkaa'anii jiran. Uummata kanaaf namni dhimma qabu bakka kana hin jiru siin jechuu barbaade. Maayaasiitiin tun ammoo eenyufa qabdi ree? Awwadaay qabdi, Haramaaya qabdi. Maayaasiitiin ammoo barana examii baranaa yoo ilaalte kutaa 8 22ffaa lafa takkaa sadarkaa san gadi bu'u jechuudha. Naannoo inni tiksitee kan manni barnootaa keessa jirre kan muka jalatti barsiisan isaanii wal qixa. Maayasiitii fi isaan wal qixa jechuudha. Lafti sun resourceii isiin lafa ichi jirtuu fi. Humna achitti to'achuu barbaadan san Oromiyaan to'annaan, Shimallis waan san to'annaan, hawaasa naannawa bahaa dhimma isaaniitti miti. Abbaan fedhe haa jiraatu, ka fedhe haa dhumu. Ka jiru wal awwaala. Irraan kaannee jechuudha. Duuba jarri kuni yoonii fi lafti tun gatii baate, ijoolleen tun gatii lafaan beeytu, lafti ni gurguratte, lafti immoo wayii gatii qabdi, lafti gatii hin qabdu. Uummanni keenya kan isa saa'u hanga danda'u walii ijaaree kan baddaa jirus naaf hin haftuu beekee kan uummata achi dha'u ofirraa dhaabu. Gama kaaniin qaroon hawaasa kana keessatti hafe uummata sanii wajjin fedhi siyaasaadhaa yoo Finfinnee taate, nulleen boru hawaasuma keessa ta'e keessan taanaatii nu dhiisaa jennee yoo gaafannee nu dhiisan hin beeynu. Isinii wajjin numaa ogaa karaa ol isin dhiibnaa. Bakka diree jettee baane ol isin dhiibnaatii nu dhiisaa yoo nu dhiisan hin beeynu. Ammatti immoo lafa malee nama fedhan. Warri Somaaliyaa kun bakki dubbiin itti nu dhibdi bakka kana. Lafa qofa fedhan. Nama fedhanii jechuudha. Duuba arrafalli keenya. Jarri kuni yoo aadaa fi duudhaa fi akka guyyuma nuti isin qubsiifne san yaadadhaa jenneen nu qubsiisan irra bareeda.